Ashama harka fuunee hordoftoonni abduu moobaayilaa biyya jirtan hundi keessanuu baga jiraattan bagara deebiidhaan gara chaanala kiyyaa dhuftan warra jalqabaa dhuftan abduun jedhama. Abduu moobaayilaa biyya sabskiraayib godhaa maamiltoota keenyatti dabalama. Viidiyoo suu kanneessaa kalee fi arrantana sooshaal miidiyaa kanarra naannawaatiin jiru kana jechuudha. Viidiyoon kuni maal agarsiisa? Viidiyoon kuni maaliif hojjetame? Eessatti hojjetame? Maaltu duuba jira akka jiru? Namuu viidiyoo kana akkaataa isatti fakkaatettidha kan inni hiikkataatiin jiru. Tarii dogongora viidiyoo kana duubaan dhufuu danda'u maali ka jedhu mee haga tokko waan natti fakkaate waan hin viidiyoo kanarraa hubadhe irraa isiniif hin qooda. Akkasuma waa'ee marii araara waboo fi mootummaa kanarratti haga ammaatitti maaltu jira? Waan sooshaal miidiyaa kanarratti deemaatiin jiru wantoota nama dogongorsiisanis akkasuma gartee wantoota dhugaan ta'in hedduudha kanas irratti deemaatiin jiru. Akkasuma waa'ee baalaa gizee irratti illee wadqashoota akka waan hin jiruun qaba. Baalaa gizee jedhee jechuun wanni dhufu hundinuunuuf ajandaadha ta'a. Baalaa gizee nu jedhe osoo nuti rakkataa jirru ka jedhu namoota hedduu bifa qeeqaatiin kan yoo san irratti hojjetan argaatiin ture. Kanarratti illee waan hin jiruun qaba. Haga dhumaatitti na waliin tura. Jalqaba irratti waa'ee viidiyoo suukanneessaa kana waa xiqqoo takka dubbadheetu achi biraa. Viidiyoon kun waan dhaadhessanii yookiin ammoo gartee akkana akkasiitiin dubbatanillee miti waan nama suukanneessuudha. Waan gartee fakkeenyaa fi imimmaan osoo hin ta'in akkamitti sadarkaa kana geenne jedhanii hegeree boruutiif illee nama boochisuudha. Waan fokkataadha. Namni hedduun arguu dhabuu dandeessa. Waan seera sooshaal miidiyaa cabsuudha. Namni akkaatuma gartee argateen karaa keessaatiin faa walii erga jechuudha namoonni hedduun. Asirratti illee kan ifa godhee guutuutti isin agarsiisuun xiqqashoon ulfaata. Taateen viidiyoo kana viidiyoon kun viidiyoo daqiiqaa 6 wahii dheeratuudha. Viidiyoo dheeraadha. Viidiyoo itti yaadamee waraabame jedheetii yaadaan viidiyoo gartee baalaa kaameeraan qopheeffamee akkasuma gartee kan waan kana gartee akka inni hojjetuuf godhame qopheeffamee namni gartee waan kanarratti akkasitti gareedhaan waan qophaa'ee jedheetii yaadaan akkaan viidiyoo laalee hubadhetti. Jechuu kiyya taateen viidiyoo kanaa maalinni namoonni hin argine namni hedduun hin argine hin beekna nama guddaa miti hatta namoonni man gartee sooshaal miidiyaa feesbuuka kanarratti yookiin tiktook irra jirtan illee hedduun namaan agarre viidiyoo kana jechuudha. Waan suukanneessaadha wantichi akkamii intala dubaraa takkaa fi akkasuma gurbaa dardaraa tokko jechuudha. Walitti fidan huccuu irraa baasanii guutumatti uffata irraa baasaniiti walitti fidan jechuudha. Egaa uffata irraa baasanii walitti fidanii inni tokko uleedhaan gubbaa dhaabbatee jechuudha. Tumaatiin dirqiidhaan akka isaan gartee wal quunnamtii saalaa raawwatan godhaa jechuudha. Isiin kana keessatti fakkeenyaaf isa ni dhahaa irra bahii walitti wal hammadhaatii wal akkas wal godhaa jedheeti jechuudha kan inni ajaju uleedhaan humnaan dhahaati jechuudha. Talli ni kadhatti maaloo maalan balleessee na dhiisi jetteeti kadhatti takka waan akkana kana hojjedhee hin beeku akkamittan hojjedha jetteeti diddii akkasumatti kaa lubbuudha. Yookiin rasaasaan mataa isin facaasan la jechaatiin haala akkasiisaniin jechuudha kan inni hojjetamu. Wantichi waan afaaniin himuu aniin isin himuu illee viidiyoo daqiiqaa 6 san guutuutti hin laalle jechuun laaluu dadhabeetiin dhiise waan gartee imimmaallee osoo hin ta'in namummaallee nama jibbisiisuudha. Duuba haala akkasiisaniin viidiyoo dheeraa itti yaadameetiin akkasitti dararaa guddaadhaan godhamedha. Viidiyoon kuni daqiiqaa 6 san booda immoo maaltu godhame ka jedhu sun waan biraati. Egaa akkas godhame sooshaal miidiyaa kanarratti faca'e jechuudha namayyuu akkasitti keessaan walii erga malee sooshaal miidiyaa waan hayyamuu miti jechuudha. Duuba viidiyoo kana nama afaan Oromoo hojjetuudha afaan Oromootiin kan inni godhamu jechuudha. Waan hedduu takka nama uf jibbisiisuudha waan namummaa uf jibbisiisuudha waanuma gartee akkuma addunyaatti illee agarree hedduu hin beeknedha waan suukanneessaadha. Akka addunyaatti illee gartee biyyootuma fakkeenyaaf lolli keessatti taa'ame haalonni adda addaa keessatti godhame kana keessatti illee hedduu hin taa'amne jechuudha. Fakkeenyaaf wantoonni gartee waggaa 5 dabran kana argaatiin turre beeki waan akka gartee biyyootuma mootummaan isaanii diigame yookiin gartee namni miiliyoona hedduun keessatti dhume biyya akka Sooriyaa Yaman Maalii kana keessatti illee wantoota hin ta'amin hedduudha kan taa'ame jechuudha. Duuba amma taatee viidiyoo kanaa keessatti namayyuu yaada isaa akkaataa itti fakkaatetti kan inni ibsataatiin jiru jira. Fakkeenyaaf kaleessa kan intalli tun maxxansiteedha. Infoormeeshina waa'ee viidiyoo kanaa kan inni argadhe nama gartee viidiyoo kana waraabellee gurbaa waan kana raawwatellee ijoollee gochi kun irratti hojjetellee jetteeti fakkeenyaaf qeellam wallaggaa irraa gurbaan durii waan isin jetteedha barkan isin jechaatiin jiru. Qeellam wallaggaa irraa gurbaan durii waboo keessa ture akkasumatti gartee waboo keessaa baheeti ari'amee dhokatee jiraataa ture waboon barbaadee bakka inni jirutti hidhannoo irraa hiikkatee akeekkachiisatti kennee biraa deemeedha. Amma gurbaa santu bosona seenee akka shiftaatitti haala akkasiisan raawwateedha jechuun ijoollee akkas godheeti akkasitti waraabsisee gurbaa waraabsisee ammoo akka gartee namni sun hin baqannee fi kana maqaa isaa hin waamuu jetteeti haala kanaan maxxansiteedha. Namoonni tokko tokko ammoo gartee namni kun yookiin intala isa waan jaalatuuf akkas godhee namuu haala adda addaa kan isatti fakkaateedha.
kan inni dubbatu jechuudha. Anamma akka nama tokkootitti viidiyoo kana ilaalee asirraa waan naa gale akka nama tokkootitti jechuu kiyya waan viidiyoo kanarraa ilaalee naaf gale irraa waan harka dhuunfaatiin godhame jedheetiin fudhaan yaada kiyya kanneen isiniin jechaatiin jiru. Gurbaa akkas godhame fakkeenyaaf mucaa dardaraa kan akkas godhamellee bakka biraatii fuudhamee intalli dubaraa bakka biraatii fuudhamteeti walitti fidamee qaama siyaasaatiin kama barbaadeyyuu haa ta'u walitti fidameetiin akka adabbii yookiin ammoo ittiin diraamaa yookiin ammoo waan ittiin hojjetuu barbaadan san ittiin walitti fidanii hojjechiisanidha. Akkaataa itti walitti dhufeenya ijoollee san lameenii yoo ilaaltan nam tokko fakkeenyaaf jaraa badii dalaguu bosonatti arganii akkas godhanii yookiin aaranii akkas godhanii nama intala san jaalatu waan adda addaa jechuu danda'a namni waan akkasiillee jechaa jiran sooshaal miidiyaa kanarratti hin fakkaatu waan san fakkaatu miti jechuudha. Uffata irraa baasanii akkasitti walitti fidanidha. Waan itti yaadamee gartee diraamichi diraamaadhaaf qophaa'edha jechuudha. Waan qaamni siyaasaa itti yaadee godhedha. Viidiyoon kan ture ta'uu danda'a, kan ammaa ta'uu danda'a. Waan itti yaadamee godhame jedheetiin amanaan abbaa barbaadeyyuu haa ta'u keessattuu yeroo gartee waboo fi mootummaan araaraaf taa'aa jiru kanatti waan akkanaa kana godhuun fakkeenyaaf amma namni hedduun akka waan gartee wanni kun qaama mootummaa ta'ee tokkotti kan leellisaatiin gartee waan kana hafarsaa jiran jiru. Kan akka waan gartee qaamni waboodhaa tokko raawwateetitti kan gartee kan odeessaatiin jiran jira. Keessattuu gartee sababa gurbaan kun duraa waboo keessattuu achi keessaa ari'ame jedhamu kanaan wal qabsiifame jechuudha. Kan qaama barbaadeyyuu haa ta'u jechuudha. Waggaa 5 kana keessa wantoonni nuti argaatiin turre waan akkana fakkaatu guyyarraa guyyatti waanuma haaraa waan akkana hedduudha kan argaatiin jiru. Garuu viidiyoon kun kan amma dura waraabame ta'ee amma gadi lakkifamullee danda'a jechuudha. Waan gartee shuk nama godhuudha, waan qaama namaa hadoochuudha, waan akka addunyaatitti illee akkuma amma jenne kana hedduu hin taamin jedheetii yaadan agarra waan akkana kana jechuudha. Kuni waan safuu jedhamu miti. Safuun diqqaadha waan kana biratti. Kuni suukanneessa hamaadha. Fakkeenyaaf intala dubaraa tana akkas godhan san eega gartee waan kana raawwatan booda fedhan qaama nama 4-5dhaan gartee itti taphatuu danda'an jechuudha. Waan hamaadha, waan fokkataa, waan suukanneessaadha jechuudha. Hundaafiyyuu rabbiin dhugaa gad haa baasu dhugaan isaa gaduma baatee jechuudha. Garuu wantichi waan itti yaadamee akkasii godhamee yeroo amma gartee marii araaraa jedhamee namni ijji Oromoodhaa, qalbiin Oromoodhaa, gurri Oromoodhaa guutuun yoom araara dhageenya yoom isaanii walii mallatteessan araara buusan jedhan dhageenya jedha yeroo achi eegaa jirutti waan hamaa shuk nama gochisiisu kana keessattuu gartee iddoo fakkeenyaa fi gaafa duraa wal waraansi mootummaa fi waboo bal'inaan keessa ture bakka waboon keessa socho'aatiin ture qeellam wallaggaa keessa jedhameetiin ammas akkasuma namni kun gartee nama yookiin qaama mootummaa keessa maalii qaama waboo keessa duraan ture achi keessa ari'amee maal jedhamee yeroo gadi bahamutti tarii ergaa biraatiif qaamni biraa kan gartee waan kana gufachiisuu barbaadu kan araara gartee isaan lameenii kana gufachiisuu barbaadu yookiin ammoo waan biraa burjaajii biraatiif illee ta'uu danda'a. Yoo ammoo akkuma jedhame kana nama dhuunfaa taate yoo namu akkuma jedhame kana nama dhuunfaa taate illee jechuudha. Bar namni dhuunfaa jira keenya biyya gartee lolli biyya cabde biyya mootummaa dhabde keessatti illee namni gosa qaba, namni lammii qaba, namni fira qaba, firaa fuul dhaba, gosaa fuul dhaba akka barbaade mootummaan fedhe haa diigamu. Hawaasni hawaasummaadhaan ofii isaatii waliin jiraata hawaasummaa uumamaatiin jechuudha. Mootummaan fedhe jiraachuu baate illee haga fedhe lolli yoo jiraate illee jechuudha. Namni gosa qaba, gosaa fuul dhabaa jechuudha. Garee gurmaayeetiin gartee yookiin ammoo qaamni siyaasaa wahii duuba jiru yoo taate malee namni dhuunfaa akkas wal godhuu hin danda'u jechuudha. Haga fedhe yoo gartee haaluu walirraa qabaate jechuudha. Wal godhe fakkeenyaaf dhoysee wal godhuu danda'a, dhokatee godhuu danda'a. Viidiyoo waraabee akkasitti ofitti amantummaadhaan namni facaasu hin jiru. Wanni waan tasa waraabame miti yookiin ammoo waan karaa gubbaa namni achi goree waraabee miti. Waan itti yaadamee gartee baalaa kaameraan qopheeffameetiin akkasumatti kan adabullee adabuudhaaf akkasii qophaa'edha. Akkuma amma isiniin jedhe akkanatti mul'atutti intalli bakka biraatii gurbaan bakka biraatii fidameetii dirqamaan akkasitti kan godhamedha. Innaa kuni waan akka amman salphumatti afaaniin dubbadhu kana miti yoo argitan namummaa keessan jibbitan namoonni hin argine illee jechuudha. Kanaafuu yoo nama dhuunfaa taate illee jechuudha. Yoo namni dhuunfaa akkas sadarkaa gartee haala kanaan itti wal akkas kan wal godhuudhaa sadarkaa kanarra kan gahamullee taate biyyiti sun maal taate kan jedhu atummaan madaale. Akkuma jenne biyyi gartee fakkeenyaaf keessatti hatta mootummaan hin jirre kan diigamte keessatti illee kana biyyoota akka Sumaalee akka Yamanii maali kanneen keessatti illee hin agarre kaa'amu dura viidiyoo akkanaa jechuudha. Maaliif namni gosaaf lammiidhaaf wal dhaba warraaf wal dhaba jechuudha. Akka barbaade yoo dhuunfaadhaan walitti namni walillee ajjeesaa bara dhokatee wal ajjeesaa achi booda gara isteeppii biraatitti ifaa bilisatti fakkeenyaaf gurbaan kun viidiyoo dura dhaabbateeti kaameeraa waraabaatti viidiyoo dura dhaabbateeti akkas kan goosisuu jechuudha. Kana jechuun maal inni akkuma hoolaan abbaa gaarii qabu eegee of duuba kaahee duma of duuba kaahee rafa akkuma jedhame san qaama duubaa gartee diriijitii qophaa'eeti waan kana gartee abbaa barbaadee gosa kamiyyuu maaliif intalli sun fakkeenyaaf gosa dhaalatti lammii qabdi. Gurbaan sun nama dhaalatti lammii qaba. Yoo tarii bakka biraatti yookiin ammoo waan addaatii fidan hin beeknu malee jechuudha. Kanaafuu yoo nama dhuunfaatiin kan godhamullee taate biyyi sun sadarkaa namni dhuunfaa akkana wal godhu irra geette jechuun atummaan tilmaami kanallee yoo nama dhuunfaalee taate akka hundattuu kun waan hamaa akka addunyaatti illee hedduu hin jirre jedheetiin fudhaan.
jechuun namni lafarratti waan fedhe inni dalaga bara jechuun lafarratti namni akka fedhe walis hin ajjeesaa haala akkana kanallee wal godhuu danda'a. Kaameeraan qophaa'ee akkasitti waraabee akka barbaadee daqiiqaa 10 daqiiqaa 20 wal waraabee san booda ammoo maaltu godhame kan jedhu otummaan tilmaame. Intala dubraa xiqqoodha isiin. Duuba achi booda maaltu godhame kan jedhu atummaan achirraa waa hedduu jechuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu waa'ee viidiyoo kanarratti an akka kiyyatti waan ajandaadhaaf yookiin ammoo gartee waan haala wahiitiif hojjetame jedheeti yaada. Hundaafiyyuu dhugaan isaa ammaa gadi baatii waan akkanatti hafu waan jiru natti hin fakkaatu. Kanaadha viidiyoo asirratti nuuf maxxansii mee viidiyoo isaa arganna maal jechuu danda'a. Viidiyoon gartee namni keessaan walii erga malee waan gartee social media irratti maxxansuudhaaf danda'amu miti waan seera social media illee cabsuudha akkasuma gartee waan suukanneessaadha. Kanaafuu osoo wanni tokko nuuf hin galin akka maccal jenneetiin waan kana fiinee farrajuu yookiin ammoo maqaa itti kennu qaama akkasii tokkas godhee kana tokkas godhee jechuurraa of haa qusannu dogongora viidiyoo kana duubaan dhufu waan itti yaadamee fakkeenyaaf viidiyoon kun yeroo kanatti faca'eef kanas yaada keessa galchinee irraa of qusachuu qabna isin jechuu barbaadeeti. Waan yaada kamittiyyuu wanni waan itti yaadamee godhamee ammallee yeroo kanatti burjaajii wahiitiif godhame jedheeti yaada. Jechuun waggoota 5 kana fakkeenyaaf viidiyoon kun beekee ka ture ta'uu danda'a. Kan waggaa takka dura waggaa 2 dura ta'uu danda'a. Kanarraa ta'uu danda'a. Ammatti ammoo gadi dhiifame ka jiru atummaan ofiif keetiif gaafachuu qabda jechuudha. Inni biraa waa'ee Taanzaaniyaati. Waa'ee marii araaraa mootummaa fi waboo gidduutti Taanzaaniyaatti taa'amaa jiru kanarratti. Waa'ee kanarratti namayyuu yaada adda addaati kan inni kennachaatiin jiru. Haa ta'uti haga durii irra wayyaadha wanti kun jechuun namayyuu amma abdii waan horate fakkaata kan abdii muratullee waan abdii murate fakkaata. Karaa warraatiin kan ciccichamaatiin jiru warra afaan Amaaraa dubbatu jechuudha. Duraanumayyuu yoo moololanii fakkeessuudhaaf amma waliin taa'aa jiran malee haga jedhamu takkattiidha kan isaan jechaatiin jiran. Kana biraatiin ammoo abdii murataniiti yookiin ammoo gartee waan nu dadhabanii fi dirqamaniitiin gartee fakkeenyaaf warri mootummaadha warra san walii araaramaa jira kan jedhu karaa saniis abdii warri ofitti godhaa jiran jechuudha waan akka Tereesikistifaa jechuudha. Waan amma dura gartee godhamu jechuun akkaataa itti gartee warra ittiin dammeeffataniin warri waan godhamu hundayyuu waan amma gartee baalaataraa baalaagiza jedhamu kana hundayyuu beekee uummata isaanii kana ittiin dammeeffatuudhaaf amma gartee fakkeenyaaf waboon kan inni gaafatu Finfinneen qaama Oromoo ta'uu akka gartee ifatti labsitan akkasuma gartee Oromiyaa guutuu akka nutti kennitan ka jedhu warri biltsiginnaadha fudhataniitiin akkasii godhaa jiranii amma sabaa fi sablammiin hundi isaatu itti lafaa ol ka'eetiin gartee kana mormuu qaba ka jedhu waan akkasiiti kan isaan oofaatiin jira jechuudha. Oromoo irraa immoo abdii guddaadhaan kan eegaatiin jiru uummanni keenya gartee kan waggaa 5 kana buqqa'aa ajjeefamaa du'eellee gartee awwaalchallee dhabaatiin dararaa adda addaa keessummeessaatiin ture abdiidhaan gurra isaa qeenseeti. Taanzaaniyaa dhageeffataa jira jechuudha. Asirratti ammoo yaada namoonni adda addaa kaasan tokkotu jiran kanaaf hin taane fakkeenyaaf jaalmaroon akkamitti gartee ufamaneetiin gartee akkasitti ka'eetiin achi dhaqee achitti gartee harka kenna dhuyaniini ala deemi jedhaniini warri biltsiginnaadha waan hin taane gaafateeti balleessaa jira namuu waan adda addaa jechuudha. Yaa jara keenya atama fakkeenyaaf jaalmaroon akkam akka ta'e jechuun nama faallaa isaa yookiin ammoo diina isaa akkam akka isaaf yaaduu fi akkamitti akka gartee diinni isaa akka isa miina irraa baraaramu sihii amma gartee mana OA keessa teessu kan gartee kursii bareedaa irra teessu kanatu irra beeka amma jaalmarroodhaaf jechuudha. Akkasuma gartee warri mootummaadha kana jedhee akkas jedhee kana godhee eega osoo walitti hin dhufinii fi eega walitti dhufan dursee hin beeku fakkeenyaaf jaalmarroo waan amma taasisuu itti kana jechuudha. Fakkeenyaaf warri jaalmarroo deeggartanis haa ta'u kan muruu bitanillee haa ta'u. Inni biraa immoo jaalmarroon fakkeenyaaf haga achi dhaqee xiyyaarri beegiidha yookiin ammoo gartee wallagga dhaqeetiin achi fuudhu sanii dubbima salphaa yookiin ammoo dubbima dheedhii irratti kan inni fuudhamu. Amma akka nama tokkootitti dubbii gartee fakkeenyaaf bilchaattee nyaatamuudhaaf geette irratti dhaqa jedheetiin fudhaan amma akka nama tokkootichi waa'ee kanarraa haasa'uudhaaf of qusanneeti turre. Garuu namoonni hedduu waan akkana kanarratti burjaajessa akkasiiti waan haasawaa jirtaniifidha. Waan bilchaate tokkottiidha jaalmarroon amma bilchaatte sadarkaa kana geette amma si ilaallatti jedhamee qaama fedheenuu haa ta'u igaadiin haa ta'u Ameerikaan haa ta'u faannoo diimaadhaan haa ta'u abba barbaadeen iyyuu haa ta'u jechuudha. Bilchaatte amma si barbaachisa amma kuni dhumarra gahee jira jedhamee waan inni itti affeeramee waan inni itti waamamedha. Dhugaadha namoonni tokko fakkeenyaaf amma hayyoo nam tokko fakkeenyaaf kan sooshaal miidiyaa kana dubbatan hayyootallee nama tokko maqaan dha'u argeetiin ture kana jedhu fakkeenyaaf waan kana marii kanarratti namoonni biraa murteessuudhaaf yookiin ammoo dirqama hoggansa isaa isa barbaachisa jedhameeti isa fidamee natti hin fakkaatu an sun maaliif jennaan akkuma gartee namoonni tokko amma shakkaa jiran kana
jaalmarroo fi fakkeenyaaf mootummaan kun waliif maaliidha. Egaa achi dhaqameetiin jaalmarroo waan dhaqamee yookiin hin taa'amne if duuba deebi'uudhaaf waan hin danda'amne if dura deemuudhaaf waan hin danda'amne wahii keessa dhaqee akka waan dhaabbatee tokko fakkeessanii namoonni haasan jechuudha. Maa gowwoomattan jaalmarroo maal akka ta'e uf beeka. Akkasuma namoonni faallaa isaa yookiin ammoo warri mootummaadha isaaf maal akka ta'e hin beeka. Warri mootummaatis jaalmarroon isaaf maal akka ta'ee fi akkasuma gartee isaan maal olii akka ta'an. Yoo araarri hin taamin yoo araarri taamesi karamitti akka deeman isaan lachuutu araafisii akka marteenni haasofnu kana caalaa beekan jechuudha. Kanaafuu waan hin taane keessa seenneetiin lallaaquu hin qabnu nuti ammatti wanti nu barbaachisu dubbiin kun an akka kiyyatti jechuun afaan guuttadhee dubbachuu baadhusi waanuma araaraaf karoora qabateeti yookiin ammoo gartee dhumarratti jaalmarroo itti fidan natti fakkaata. Yoo akkuma jedhame kanallee ta'uu danda'a fakkeenyaaf yookiin ammoo gartee ati hoggansi gartee isaa namni biraa afaan guuttateetiin murteessuu hin danda'u jedhameetiin fiduulleen numa fakkaatti. Aga xiqqoo takka garuu irra guddaa ammoo fakkeenyaaf warra tagaaruutis jechuudha kan Geetaachoo Raddaafaa jechuudha Tsaadiqanfaa kan walitti fidan gaafa dhumaati akkuma isin yaadatan gaafa mallatteessuudhaaf yeroo dhumarra gaheedha jechuudha. Jechuun kana jechuun haga dhumaatitti lakki walii galanii waliin didan jechuu hiyyaa miti. Maybe fakkeenya akkanumatti ilaallee waan mul'atu kanarraa malee an oduun achirraa miliqeetiin oduun gartee oduun achirraa dhaqqabdan jirtu akkasitti fudhadhaan akkanumatti waan adeemsa kanarraa natti mul'ateedha. Salphumatti jaalmarroon likoftora seenee riphee lolaan tokko qabsaawaan gartee lubbuu fi kennee bosona jiru tokko hoggansi tokko akkanumatti ka'ee gammachuu abbooyyee jaalmarroon ka'ee xiyyaara yaabbateeti yookiin ammoo Taanzaaniyaa hin deemu jechuudha. Waan irratti dhaabbateetiin deemu tokko yoo jiraate malee waan akkanumatti gartee cal jedhee godhuu miti ammasi qaamni jidduu jiru Ameerikaa, Noorweey, Gaad manguddoo jidduu jirtu manguddoo jabduudha. Jidduu seentonni baanasu illee qaama gurguddaadha jechuudha kan isaan jidduu jiru. Kanaafuu akka hin taane namuu akkuma barbaadanitti yookiin ammoo wanni kun fashaalee bilchiginnaan kana qabattee waboo kana qabatee akkas godhettaniitiin kana nafarsina. Nagaa buusuu qofarratti nuti kan xiyyeeffatu qabnu jechuudha. Nageen inni bu'aa yoo rabbi jedhe uummanni keenya boqonnaa ni fudhata. Haalli amma jenne viidiyoon amma reefuu jenne kunis beeki wanni kun hundi waan lola kanaan wal qabatudha. Fakkeessuudhaaf yoo godhamellee bara yeroo hedduu waboo miti mootummaa miti waan fakkaatee jidduu kanatti taphatamuudha. Gaafa amma dura Joohar waan kanarratti dubbatu fakkeenyaaf hedduu namaatti waan hubataniif itti aaraa ture. Wanni biyya san keessatti godhamu yoo lolli kun hin dhaabbatin waa'ee lolaatiin waa'ee bilisummaatii miti waan as keessatti godhamu waan as deemuu jirutu natti mul'ata waan suukanneessaa dhagaaf jedhe namni hedduun galleef mootummaadhaaf bitame akkas tahame jedheen. Garuu wantoota inni jedhe sanniintu waa waggoota gartee lameen sadeen kana keessattuu argaatiin jirru kanaadha jechuudha. Viidiyoon reefu sunis waan daldala maqaa kanaatiin godhame natti fakkaataan. Tole hayyee tokko waa'ee baalaa gizeeti. Waa'ee baalaa gizee kanarratti namoonni hedduun keessattuu karaa TikTok kanaaf waan ajaa'ibsiisu tokkotu jira. Baalaa gizee jedhee namni osoo rakkatu osoo Oromoon akkas tahaa jiru baalaa gizee jedhee Yoonas nurratti sirbee yoo inni baalaa gizee ta'e malee Oromoon baalaa gizee hin taane Yoonas yoo an baalaa gizeedha jedhe an baalaa gizeedha jedhee qoman dhaban ni bari Yoonas baalaa gizee jetteen na waamti ormi jedhee ni balaaleffate an baalaa gizee mitiidha deemii dhaqii baadiyaa akkuma kaleessaa qonna isaa dhiibaa jedhee qotee bulaan. Kuno ormi akkanatti jira akkuma kaleessaatti jira yoo itti siqe malee wanni isaaf siqe hin jiru ani yoo tahamellee yoo gartee carroomee kan tahamullee taate abbaa biyyaati wanni gizee natti fidde hin jiru an durumaa abbaa biyyaati ka jedhudha hin balaale an baalaa gizee miti warra baalaa gizee jedheetiin gartee fakkeenyaaf kanaan akka maqaballeessitti fayyadamus an baalaa gizee miti deebisaa kenneefidha akkasuma gartee orma dhugumatti an baalaa gizee jedhee uf laalus nuti baalaa gizee miti jedhee mormate Yoonas silaa badhaafamuu qabaa jechuudha dhugaa dubbachuufi baalaa gizee miti an ka jedhudha. Walumaa galatti jechuudha gabaabinaa wanni ibsachuu barbaade. An akkamitti akka namni faame maali sirba san guutuu hin dhageeffanne deemii daawwadhu baadiyaa kootu seeni baadiyaa mil'adhu jireenya qotee bulaadhaa jedhee dubbateemi. Ammoo akkasuma jetteen na waamti ormi nan jibbaaree nan didaare yoo tole barriidha. Yoo tahame ammoo abbaa biyyaatiidha. Yoo gartee baalaa gizee jedhamu san akka ormi jedhu san osoo tahamellee an abbaa biyyaati malee waan gizee natti fiddee miti an durumaa abbaa biyyaati jechuun gizee wanni jedhamu tokko beekte ka waan carraa lootorii sii baheedha waan gartee akka carraa deemtee mootummaa taateedha akka Obaamaa san faa dhalootaan biyya biraa ta'ee tiratee akkasii deemee Ameerikaa dhaqee akkas ta'e san baalaa gizee baalaa tara akkasii mitiin an ammoo abbaa biyyaati durumaa biyya kiyya irratti an abbaa biyyaati kan jedhudha. Kanaafuu namayyuu akka isatti fakkaate yookiin ammoo gartee dogongoraan waan hubatame natti fakkaataan. Kanaafuu yoo san haga ammaatitti gara miiliyoonaa fi gimmaashaan laalameeti jira hedduu daawwatamaati jira ammas daawwadhaa isin jechuun barbaada. An Abdul Moobaala biraa hanga qophii biraatti wal deemnutti nagaan tura.